Egaa sagaleen waaqayyoo macaafa qulqulluu keessaa Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 11 irraa akkas nuun jedha. Haxxummaa seexanaatti maalitti? Haxxummaa seexanaatti. Sirriitti dhaggeeffadhaa qas jedhee dubbadha. Haxxummaa seexanaatti. Hin sodaatina, haxxummaa seexanaadha. Haxxummaa seexanaatti mormuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan waaqayyo. Ameen, haleluuyaa. Guutummaatti hidhadhaa. Mi'a lolaa isa kan waaqayyo guutummaatti hidhadhaadha sagaleen waaqayyo. Mi'a isa kan? Mi'a lolaa isa kan waaqayyo, isa kan namaa miti. Nuti mi'a kan keenya kan ittiin lolachuu dandeenyu tokkoffaan arraba keenya ta'uu danda'a. Ittiin nama arrabsinee waan lolanne nuti fakkaachuu danda'a. Yeroo baay'ee biyya lafaa kana gubbaarratti gaafa teessanii ilaaltanii namni wal arrabsuudhaan waan hedduu waliin jechuudhaanii lola isaa sana waan xumurateetti fakkaata. Wanta loo'ee mo'ateetti fakkaata. Yoo nama arrabsee namni arrabsame sun cal jalaa jedhee waanuma mo'ateetti fakkaata. Waanuma nagaa argate bakka injifateetti fakkaata. Inni danda'u immoo dullaa isaatiin nama reebee dhiiga namaa dhangalaasee waanuma mo'ateetti fakkaata. Inni danda'u immoo nama ajjeesee ofiisaa yeroo jiraatu waanuma mo'atee nama itti fakkaata. No, hin mo'amne inni hin mo'ame malee. Inni hin mo'etoon taane hin mo'ame. Maaliin mo'ame? Jallinaan, hamminaan, ajjeesuun, dhiiga dhangalaasuun, balleessuudhaanii inni kan inni mo'ame. Takka takka utuma dhageessanii, utuma beektanii, utuma gurraa qabdanii, utuma lolamtanii, cal yeroo inni isin jalaa jedhu isin warri baay'ee dubbattanii nama arrabsitanii humna qabna jettanii waan hedduu gootan immoo waanuma mootan isinitti fakkaata miti? No, hin mo'amtan isin. Namni obsee immoo harka isaa waaqayyotti kennatee obsaa waaqayyoon eeggatu immoo isatu mo'e. Yesus Kiristoosiin gaafa fannisanii qofaa miti fannoo irraas gadi buusanii ajjeesanii gaafa awwaalanii galanii osoo kana hundumaa hin godhin Yesus Kiristoos gotoo fannoo irraa gadi bu'in dhumarratti gaafa lubbuun isaa keessaa ba'uuf jedhu maal jedhe? Waan godhan hin beekanii dhiisiif yaabbaadhe. Gaaf sana mo'e Yesus Kiristoos. Gaaf sana mo'e waan godhan hin beekanii dhiisiif gaafa jedhe mo'e Yesus. Hin mo'e Yesus gaaf sana mo'e Yesus. Haleluuyaa! Atis mana kee keessatti gaarummaadhaan mo'i, qajeelummaadhaan mo'i, dhugaa dubbachuudhaan mo'i, cubbuurraa fagaachuudhaan mo'i malee cubbuu hojjechuudhaan nama arrabsuudhaan waan waaqayyoon jaalanne gochuudhaan hin mo'amtee manatti hin galin. Arrabsitee, ajjeeftee, balleessitee, iddoodhaan dhabamsiise jettee hin gammadin hin mo'amte ati. Waaqayyo si haa gargaaru obboleettii koo obboleessa koo mana kee keessatti gaa'ela kee keessatti ijoollee kee gidduutti waldaa kee keessatti hollaa kee keessatti waajjira kee keessatti warra gaarummaadhaan mo'anii waaqayyo si naa taasisu waaqayyo naa taasisu. Warra gaarummaadhaan mo'an, warra gaarummaadhaan mo'an, warra gaarii godhan, warra gaarii dubbatan, warra qajeelummaadhaan beekaman, warri nagaa buusan jarri kan eebbifamanidha sagaleen waaqayyo. Warri nagaa buusan kan eebbifamanidha. Nagaa warri barbaadan, jaalala warri barbaadan waaqayyo hunduma keenyaa gargaaru. Akka jedhu itti fufnee gaafa ilaallu kan waaqayyo guutummaatti hidhadhaadha. Isa kamiin? Kan waaqayyo guutummaatti maal godhaa? Hidhadhaa. Guutummaatti kan waaqayyo hidhachuu qabna. Guutummaatti kan waaqayyo hidhadhu. Guutummaatti kan waaqayyo hidhadhu obboleessa koo obboleettii koo. Haleluuyaa. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Lakkoofsa 12 irraa gaafa dhaqnee ilaallu nuyi namootni foonii namoota foon uffatanii wajjin wallaansoo wal hin qabnu qabna miti. Nuti warri kun nuti warra foon uffatan foon qabeessa miti. Lolli meeshaa kanatti qabattee ittiin loltu kuni kan foon qabeessa wajjin ittiin loltu miti. Afuura hamaa, seexanicha, diiyaabiloos, jawwicha, mar'aticha, abbaa dukkanaa isa nagaa namaa jeequ, samana namaa jeequ,
saafura namaa jeequ sanagaa namaan kennine isaanii mormaan yeroo hundumaa namni jaalatee naman jibbu namni jaalatee naman ari'atu namni jaalatee du'a namaan barbaadu namni jaalatee naman ajjeesu namni jaalatee obboleessa isaan ajjeesu kanaaf afuricha hamaa isa namicha bite akka inni nama jibbu akka inni nama ajjeesu isa godhe sanarratti inni aaboo godhannee itti mormuu kan nuti qabnu itti mormaadha sagalee waaqayyo axxummaa biyya lafaa kanaa mormaadha warra kanaa mormuu danda'an akka taanu waaqayyo hunduma keenyaa gargaaru kanaaf gaa maaltu nu barbaachisa ree maal gochuu qabna ree akkamitti deddeebuu qabna ree waaqayyoon naga'uu waaqayyoo sodaachuu meeshaa kana hidhachuu mudhii keenya hidhachuu kophee keenya kaawwachuu hallelujaa waaqayyo hunduma keenyaa gargaaru meena gargaaru jedhaani waaqayyoon waan hundumaatti waaqayyoon na gargaaru obboleessa koo obboleettii koo namni gaa meeshaa kana hidhatee jiru yookaan namni meeshaa kana uffatee jiru wantoota waaqayyo hin jaalanne hin hojjetu meeshaa lolaa jedhamne ragaa meeshaa lolaa warra hidhatan hallelujaa meeshaa lolaa hidhannee nuti warra cubbamoota yakkamoota biyya lafaa kana gubbaarratti nu qorani wajjiniin dhaabannee wallaansoo hin qabnu jalloota wajjiniin wallaansoo hin qabnu nuti sababiin isaa meeshaa lolaa sana obboleessa koo obboleettii koo uffattee taanaan obboleessa koo obboleettii koo uffattee jirta taanaan meeshaa lolaa kana uffattee dhaabattee foon qabeessaa wajjiniin dhaabattee walitti hin bu'in foon qabeessaa wajjiniin dhaabattee walitti buute yeroo kee hin fixiin bara kee hin fixiin sababiin isaa nuti jiruuf jireenya addunyaa kana gubbaarratti dhaabannee yeroo jallootaa wajjiniin ollollee walitti buune umurii keenya xumurru miti barichi bara dhumaati waan ta'eef kanaaf obboleessa koo bara ulfaataa kana bara hamaa kana barri xumurame kana keessa aniifisin dhaabannee warra waaqayyoon sodaan warra waaqayyoon dhaaban warra waaqayyoon bitamnu akka taanu waaqayyo hunduma keenyaa gargaaru warra isa dhaga'u warra isaa bitamu abeet nu gargaar kadhadhaamee waaqayyoon humna naa kennedhaanii waaqayyoon ayyaana naa baay'isedhaanii waaqayyoon fuulli kee gara koo haa ilaalu jennaanii waaqayyoon baricha bara ulfaataa kana keessa jirra sababii ta'eef akka barbaannetti akka fedha keenyaatti jiraannee dabarratoon taane akka fedha waaqayyootti jiraannee akka dabarru waaqayyo hunda keenyaa gargaaru mana jirtan keessatti haala jirtan hundumaa keessatti meeshaa kana qabadhaa meeshaa isin qabattan kun sabbata keessaniin dubbii sagalee waaqayyootiin hidhadhaa jabaadhaa dhaabadhaa waaqayyoo bitamaa isa sodaadhaa waaqayyo siidhachiise seexanni bilafa akkasini kachille onkeenni hamaan akkasini kachille jabeesiidhadhu jabaadhu qabadhu jabeesiidhadhu jabaadhu qabadhu dhaggeeffadhaagaa jabeessiitii qabadhu jabeessii immoo hidhadhu meeshaa lolaa sakam isa waaqayyo hidhadhu siin jedhe dubbii sagalee waaqayyo isa jiruuf isa jiraatu haleluuyaa jira waaqayyo shalolaa isa ka waaqayyo alola isa ka waaqayyo akka gachanati amantii qabadhu jabeessi jabaadhu qabadhu ameen bata dhugaadhaan mudhii keedhadhu jabeessiidhadhu Angelanaga, akka kophee kaawwadhu. Addummaa seetanaa biyya lafa mormii moodhu.